Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota barataa Mansuur, hundi keessanuu baga jiraattan isiniin jecha. Har'a gorsa gabaabaa yookiin gorsa ulamaa'iin tokko eda naaf dabarsanirraa yookiin waan isaan eda natti himanii akkaan hedduu garaa na nyaate tokkorraa isinii beeksisuu barbaada, isin yaadachiisuu barbaada. Maal jedhe sheekni keenna suni? Rabbi rahmata isaanii haa godhu, Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Ummanni keenya hedduu xabi'aa badee jira naan jedhe. Hedduu xabi'aa hamaa keessa jiranii, hedduu waan nama yaachisaa keessa seenanii jiran. Ummata beektota social media irra jiran yookiin beektota lafa jiran yoo wal madaalle, beektota lafa jiran ta'a warri social media sunuu irraa baratee bakka guddaa ga'e ta'a, beekumsa guddaa qaban kabajaa isaan biratti hin qabanii jedhe. Ummata keenya biratti nama qilleensarra hin jirre kabajaa hin kennaniifi jedhe. Maanguddoo qilleensarra hin jirre kabajaa hin kennaniifi jedhe. Maanguddoo silaa maanguddoon qilleensa irra jirtu sunuu jala guddattee irraa baratte kabajaa godhuufii dhabanii jedhe. Kabajaa hin qabanii jedhe, bakka hin qabanii jedhe. Kanaafuu haalli nu keessa jirru hedduu yaachisaa waan ta'eef, kanaafiin gorsa kana isin yaadachiisu barbaade. Waan kanarratti maal jettan isin? Uummanni keenya akkamitti jira?